hiriyaa naanaati yookiin ammoo hiriyaa tiyyaa kan jechuudha. Waggaa meeqaf narraa bitatte ammas hiriyaa ofii naa ergite. Akkuma asitti argitan kana jechuudha. Roobnis dhufee jira. Tokko isaatiin haga danda'e qarshii yeroo ammaa meeshaan irra jiru meeshaa babbareedaa ta'eef kwaalitii isin agarsiisa. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ashama harka fuune jirra jirtu isiniin jedha. Akkuma argitan kana jalqaba irratti asii jalqaba kaameraamaaniin dhufee isin agarsiisa. Cilfaa seetti yookiin ammoo tuyyuu cilfaa maachii qabdi. Qarshiin isaa meeqa hojjettan qarshii 2000 roobaa jira waan ta'eef itti aansuni sinii shaayiiti. Sinii shaayii baay'ee widdii taate qabdi garuu ammoo qarshiin isii sinii shaayii kanneen waan hin bahiniif akka argitan barbaada. Tokkoffaa irratti gimmaasha isa kana qabdi yookiin ammoo firee jahaa jechuudha. Lammaffaa irratti ammoo tuyyuu darzana guutuu isin agarsiisa baay'ee bareedduu kan taate obsa yoo qabaattanii jettan meeshaa hajamtan orderiidhaan alaa isinii dhufa kunoo akka argaa jirtan kana jechuu maashaallah tabaarakallah argitanii baay'ee bareeda. Siniin kunniin gatiin isaallee widdiidha. Ajajjiin isaallee turee dhufee Dubaayii fichisiisee siniin jedha. Itti aansuun ammoo tuyyuu isii tana jechuudha. Baay'ee bareedduudha. Akkaataa geengoo taatee jechuudha. Hedduu kan namatti toltu as ilaala. Teessumni isaanii siniillee akkasuma ammoo tuyyuu makarajii kana qabdi jechuudha. Haa ta'u qarshiileen kun akkuma argaa jirtan kan siniin kuni alaa birriin guddaan itti kafalamee waan dhufeef hagamma gatiin isaan baan iddoo duwwaadha. Itti aansuun jookii maayikaa qabdiidha. Jookii maayikaa ID qabdi jechuudha. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa baay'ee jechuudha bareedaa kan ta'edha. Kunooti asuma jira. Eessa bismillah. Kunooti argaa jirtanii jookii maayikaa haa ta'u malee isa baay'ee orjinaala ta'e meeshaan baay'ee guddaa waan ta'eef kaameraarra isinii qabna. Jookii maayikaa ilmayyoo ka qabu amma waddadee jira. Jookiin kun hedduu guddaallee hedduu bareedaallee yabbinnas qaba. Meeshaan isaallee akkana jira. Saarbiisii ID illee akka maachii ta'u waliin biteef yookiin ammoo tuyyuu itti xaqqamee isiniin jedha. Qarshii 2500 asumaan raayitiin goone raayit godhaa deema. Roobni dhufaa jira. Itti aansuun meeshaa isiitti aanee burcuqqoo waancaati. Burcuqqoo waancaa yookiin ammoo tuyyuu achi jirti. Wayinii itti dhuganii burcuqqoo wayinii itti dhugamu diizaayinii lamaan bitee narraallee fagoo ta'u deemee isin agarsiisa. Tokkoffaa irratti darzana tokko yookiin firee 12 burcuqqoo luka qabu kan waancaa kan wayinii qabdi. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya. Itti aansuun isiin kunillee firee 12 kunoo as jira kaartoonii. Kaartooniin tokko kana jechuudha. Itti aansuun kama wayinii tahee bishaanis ta'uu danda'a. Haala kanaan jechuudha bishaanis tahee asiira adda addaa waan barbaadan itti fayyadamuu dandeettanii kwaalitiidha. Kanaaf hordoftoota fi kabajamtoota kiyya burcuqqoon kunniin qarshii meeqa yoo jettan kunoo ofumaa waliin laalla. Kunooti argaa jirtanii qarshii 4000 isiniin jedha. Gallaayaa bishaanii qabdi. Gallaayaa bishaanii asumaan isin agarsiisa. Burcuqqoon tuni darzanni tokko qarshii 4000 isinii galaa jira miti. Taanillee ammoo akkanumatti dubbisaan itti dhufna waan roobaa jiruuf jarjaraa jira. Gallaayaa bishaanii qabdi. Baay'ee bareedaa kan ta'ee fi hedduu kan namatti tolu faashina amma dhufe qabdi. Isa orjinaala tahee haala kanaan jechuudha argaa jirtan jedhee yaada. Qarshiin isaa gallaayaan bishaanillee qarshii 4000 orjinaalli jechuudha. Shawanna shariikaa isaallee itti mul'isi. Shariikaa isaallee halaalanii itti aansuun ammoo tuyyuu saanii zirgii darzana tokko qabdi. Saanii zirgii kunoo asii argaa jirtan kana ni argitanii zuliyaallee ganaa isin agarsiisa. Kunooti saanii zirgii darzana tokko qabdi. Akkuma duraa qarshii 2200 isiniin jedha. Itti aansuun hordoftoota fi kabajamtoota kiyya saanii faandishaa qabdi. Saanii faandishaallee kunooti qarshii 500 isa kana jechuudha isin agarsiisa. Hiine irra hidhama kunooti salphama jechuudha argaa jirtanii. Kunooti saanii faandishaa qabdi. Isin lallaalatumaan itti aansuun kan isin qabdu saanii kukisii gosa 2 qabdi. Argaa jirtanii gosa 2 godhee fi jaha kunooti roobni nu roobaa jira. Itti aansuun saanii firaafiree akkasuma immoo daabboo akkasuma immoo tuyyuu waan barbaadde salaaxaallee irra dhiyeessuu dandeetti. Walumaa galatti saanii ruuzaa isa 3 qabdi jechuudha. Kunooti innis ajajaan dhufe kan dura dhufee ture. Itti aansuun hordoftoota fi kabajamtoota kiyya meeshaalee isin qabdu isin agarsiisaa roobaa jira. Qarshii ammoo tuyyuu yoo carraan roobni yoo naa jedhu baate waliin naa jenna meeshaa isii alaaltu kootu meeshaatti agarsiifna. Akkuma argaa jirtan kana jechuudha roobaa jira. Roobatti argisiis dura jalqaba. Rooba kana laalatumaan asumaan meeshaa laala. Itti aansuun meeshaan isin qabdu haala argaa jirtan kanaani maashina shunkurtii baay'ee bareedaa ta'e qabdi. Itti aansitee ammoo meeshaan isin qabdu mastaxaba harkatti dhiqatan qabdi. Asumaan laalladhu isin jedha. Itti aansitee meeshaan isin qabdu hedduu namatti tolu distii seeraamikaa baay'ee bareedaa ta'ee fi orjinaala ta'e qabdi. Kun argaa jirtanii argitanii baay'ee orjinaala harqabanni isaa irraa baha.
argitanii itti deebi'aa jechuudha. Teknooloojii jedhee sila warri tiktookii akkasii kanaafi argitan jedhee yaada. Kana yoo qabdan tasa kana qabdanii irraan buusina irraa bu'aa irraa ba'e itti deebi'aa jechuudha. Maashaallah jedhee jira. Abbaa sadii itti aansitees maxbasha seeramiika orjinaala jechuudha. Argaa jirtanii kunuuti. Baay'ee bareeda kan tahe qabdi. Isallee sadi xaqama qabdi maachii jechuudha. Meeshaan orjinaallee seettiin isaa yookiin xaqamni isaa addaan hin ba'u. Asumaan faktafaa mukaallee qabdi. Kunoo argaa jirtanii. In argitan jedhee yaada roobaa jira. Itti aansuun ammoo tuyyuu tirii abbaa sadii qabdi. Itti aansuun saanii ittoo ka abbaa sadii qabdi. Kaameramaan isin agarsiisu. Itti aansuun meeshaa isin qabdu isin agarsiisa. Makarajii gizaazaa qabdi. Makarajii gizaazaa sanirra qabeefi waan roobaa jiruufi kunuuti makarajiin gizaazaa as jira. Kunuuti makarajii gizaazaa qabdi burcuqqoo shaayii waliin. Itti aansuun makarajii shaayii baay'ee bareedduu taati fi kwaalitiidha. Tun ammoo tuyyuu sadarkaa kwaalitummaa yookiin ammoo orjinaalummaa tana hin geettu. Tanallee bira qabdi. Isii qofa osoo hin ta'in isii rakasaallee makarajii aanan itti danfifattu biteefii jira. San qofa osoo hin ta'in burcuqqoo baay'ee bareedduu taatee fi kwaalitii footoo isiin ergitee jettu kunuuti baay'ee kwaalitiidha bareedduu taate qabdi. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya maktafa firee sadii sadarkaadhaan qabdi jechuudha. Kun akkuma argaa jirtan kana kalaastikii kan mukaa firee tokko kalaastikii abbaa sadii qabdi. Itti aansuun meeshaan isiin qabdu kunuuti kani daabboo keessa kaa'atan akkasuma immoo kan sufraarraa kan keessummaa hin hiine banuun barbaanne as keessa shigii meeshaa baay'ee shigii hiine. Kun ammoo gurra isaa ka booda asirratti itti godhanii itti hidhanii jechuudha. Kunuuti akkanatti asuma keessa haa taa'u isiniin jedha. Itti aansuun meeshaan isiin qabdu kani bohaaraataa yookiin ammootu misira ruuza kichin kaabineetii irratti walitti rakkabanii ammaaf ani walumarra kakkaa'ee malee seeraan hin rakkabne kunoo isa kana jechuudha. Argaa jirtanii. Isa kana osoo isiin natti hin himin biteefii jechuudha. Isallee ufuma keessanii laaltanii akka isinitti tolu abdiin qaba. Meeshaalee isiin qabdu isinitti agarsiisa. Sagalee roobaallee dhagaa jirtanii kunoo ani walumarra kakkaa'ee isiniin jedhee jira. Itti aansuun kana qabdi. Kakaarotiin faaqanii yookiin qeessirii cilfaa qabdi. Cilfaa kana wajjin meeshaan isiin qabdu kunuuti. Kanallee kan fawaakii qabdi. Kan fawaakiititti aansee kunoo qabata. Daabboo ta'uu danda'a, saambusaa ta'uu danda'a, qoqqoriidhaan adda addaa ta'uu danda'a. Waan feeteyyuu haa ta'u isa afurii akkuma isiin natti ergitee biteefi itti aansuun ammoo cilfaallee babbareedduu tana kan allaccaa biteefi itti aansuun ammallee qabduu buddeena kunuuti baay'ee bareedaa ta'e gurri as keessa jira. Naayikaadha. Hedduu namatti tola. Isiillee biteefii jira. Itti aansuun sinii tanallee iskirinshuut gootee natti ergitee sinii bunaati baay'ee bareedduu kan taatee fi gatiin isiillee baay'ee rakkisha kan tahedha. Isii tanallee biteefii jira. Yaa Allah nun roobee jira. Kotta garana. Itti aansuun meeshaan isii qabdu ka hiqaa itti dhiqatan yookiin hiqaa erga dhiqanii irra guuran qabdi kunuuti hiikee hidhuu fi baay'ee roobni kun as laalaa jiidha. Argaa jirtan jedhee yaada. Namootiin Shaashamannee viidiyoof nan komatina jiidha lafa laala meeshaatti nu jalaa roobaa jira. Itti aansuun wannan sirriitti isin agarsiisu bareeda ta'e rakabootiidha. Wannan kun fermuuziin kun gara kaartoonii lamaattu galee namni barbaadan lafaa dhaqqabadhaa Dubaayii dheengadda dhufee diizaayinii isaa ilaala. Diizaayiniin isaa hedduu bareedaa akka ta'e hedduu kan namatti toludha. Itti aansuun rakabootii fi sinii qabdi laala. Sinii fi rakabootii meeshaatti roobee jira. Rakabootii maal qaborri jettan kunuuti haala kanaan qaba. Akkasumas saarbiisiin isaa wanni hundi jijjiiramee jira. Kana qofa osoo hin tahin obboleettiin tiyya ka qabdu manka warqaammaa kafannoo akkana jiru qabdi. Manka fannoo kana maleellee kaanillee qabdi. Akkasuma makarajii aananii hedduu namatti tolu. Meeshaalee isaa tokkoffaa makarajii, lammaffaa siniilee babbareedduu, sadaffaa kan aananiiti, afuraffaa kan sukkaara. Walumaa galatti gaxaa meeqa? Takka lama, sadii, afur, shan, jaha, torba, saddeet, sagal, kudhan, kudha tokko. As keessallee firee jaha jira. 11 fi 6, 17. Itti aansuun burcuqqoo warqaammaadha. Asumaan laalaa isiniin jedha. Takkitti naa koottuuni irraa cufa. Maggaarrajaan as keessa isiniin beeyti kalarii isiniin agarsiisu. Kalarii isiin jaalattee filatte dura bitee jira waan ta'eef firiyyaa isiiti. Kalarii lama as keessaa qabdi. Waan roobaa jiruuf amma gara manaa galchina. Itti aansuun ol gaggalchi maggaarrajaa. Itti aansuun zuuliyaa bareedaa ta'e qabdi. Achi deemsi. Haala argaa jirtan kanaan zuuliyaa irra deemee waraabii fi kalarii bunniidhaanii isiniin jedha. Hiriyaan isii diimaa bunnii bitattee turte. Isii ammootu bunnii binne qarshii carraa nutti ta'e roobni daftara mara nu jalaa jiise kunooti. Meeshaalee amma daddafnee ol galchina haala argitan kanaani.
turkii orjinaala jechuudha. Zuliyaa jala isaa isin agarsiisa. Akkasuma gubba. Kanaaf baay'ee nutti roobaa jira. Rooba argisiisi. Dhimma raqaqoo. Kanaaf nutti roobee jechuudha. Kunuunsi argaartanii hojiidha. Fidi kaameraa. Rooba ija keessan afotti. Kanaaf warri shaashamanne meeshaa maa waraabne komii hir'isaa isin jedha maaliif meeshaa keessan itti isin jalaa itti rooburra waraabbii sun isinitti hafuu wayyaa isin jedha. Akka kana fakkaata.